إنما يستجيب الذين. إنما يستجيب الذين، إنما يستجيب jechuun koowwaatu yoggaa yaamanii jee akkas jegaa hunoo gartee gaa أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية، ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. Akkana jeeggaa إنما يستجيب jechuun koowwaatu yoggaanii fi yaaman jee الذين يسمعون warra dhagayuutu owwaata jee. الذين يسمعون jechuun warra dhagayuutu owwaata jechuudha. Owwaatu warra dhagayuutu owwaata jee. Hayyee, akkana maal jette? والموتى. Hayyee, warra dhagayuutu owwaata. Warra gaa aayaate jechuu bargaa warra waa dhagayu jechuun, hayyee, gartee warra imaanni bira jiru jechuudha. Jireenyi imaanaa gartee gaa imaanni lubbuu isaanii jiraachise. Hayyee, yoggaanii fi gartee gaa boleessoo waa dhaga'uun itti dhufte istimaa harkachuudhaaf لدعائك yaamina kee owwaatu jeen. إنما يستجيب لدعائك يا محمد jechuu beek. Yaa Muhammad, yaamina kee owwaatu من يسمع الكلام nama kalaama dhagee isa haffazuu kafaamu saniitu owwaata. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين kan jeesan gala من كان حيا kadinniin tuudhaaf jecha jeen gaya. والموتى edanuu nama hayyiiteetu owwaata malee kun yaamina isaan owwaatu jaga aya. والموتى. والموتى jechuun amma warra dhumee gartee gaa warra dhumee warra du'eetu owwaata jee. والموتى warra du'e jee. بعثهم. والموتى siwaaf daga والموتى warra dhumee jechuudha. Qorannaadhaaf jecha يبعثهم الله rabbiin isaan ni kaasa jee. إليه. والموتى jechuun warra dhumee jechuudha yookaan warra du'e qorannaadhaaf jecha rabbiin isaan kaasa. ثم إليه eeganaa isan jee إليه يرجعون gara rabbiitti deeffaman jechuudha. إليه يرجعون eeganaa gara rahmaanitti deeffaman, gara rabbiitti deeffamanii. ذلك الكفار لأنهم موتى القلوب isaan qalbiin isaanii dhumuudha rabbiin isaan ni fakkeeyse. Hayyee, kaafirtoota mana بأموات الأجساد qaama dhumetti fakkeeyse jeboo qaama ruuhin keeysa hin jirre. والموتى hoggaa jiruun gartee gaa وهذا من باب التحكم jee buleesoo bihim la. Hayyee, isaan gartee gaa qaamni waa ruuhin keeysa hin jirreef isaan tokko jarri kaafiraa sanitti maqaa isaanii والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Hayyee, mawtuma jeenii kaafiruma fedhe haya. وقالوا. وقالوا jechuun ni jaan isaan jee لولا jangaas لولا نزل عليه samaa isan rabbuufamuu dhabe jan jee. لولا نزل عليه samaa isan rabbuufamuu dhabe آية aayanni maa isan rabbuufamuu dhabe jan. Yoo nabiyyii ta'e muujizaan akkanaa kaa nabi Saalii fi takka ulee Muusaadha amaan rabbuufamuu dhabe jan yoo nabiyyii ta'e lan. Hayyee, yoo nabiyyii ta'e gartee gaa inni nabiyyiif hin jechuun kun dhugaa taate muujizaan akkanaa kaa gaala nabi Saalii fi kannamee sanii fi takka ulee Muusaadha ta waa hunda nyaattee fixxee ulee deebitu gaa jawweetti ergee warri siirii godhe hunda lafarraa xuluq gooteetuma Muusaan qaba baabuma kana nagoma ulee ta'ee deema. Hayyee, dhagaa keessaa naaqaan baateen akka isaa baasitti amanna. Akkasitti gaa baate gaalli amma gaa guyyaa tokko isii akkantu inni hamtuudhaan jeen jechuutti dhufu jirra. Amma takka isan gurraa qabanii mire yoo nabiyyii teetan nuti barbaannu takka dubbii nabi Saalii naa kaasan takka ulee Muusaa san maan hin garsiifne gaafa san sunuutti amanuu deebi'ee gaa kan garsiise. Har'a kamaa makkanaa kana jeega aya. من ربه. من ربي rabbii isaarraa maaliif isan rabbuufamuu dhabe jan jee. قل أتجيني إن الله رب جي قادر جيجون دنديا دجين جي على أن ينزل يجون موجزا قول موسى ناتفنا كان بسالسا بوسورة جي Ayyee gartee gaa qawlee Muusaadhaatii fi naaqaa san baasuu irratti yookaan san buusuu irratti akkasiisan. Ayyee gartee Rabbiin dandayaadha jiin har'aawwaatti ulfaattuu gaafasii isumaa godhee qaadiri ji'inii. Ayyee dadhabbiin qabu jiini jeen. Ayyee aayatan jechuun muujizaa san jechuudha. Walaakinna aksarahum ammoo irreedduun isaanii jee laa ya'lamuun hin beekan malee Rabbiin dandayaadha kana buusuu irratti jechuu kana hin beekan malee jegaa Rabbiin qaadirii alaa zaalika san buusuu irratti dandayaadha jechuu kana hin beekan malee. Hin beekan malee gartee gaabboleessoo gaa Rabbiin numa dandayaa tana mattumee miyya isaanuu waan beekan. Ayyee irreedduun isaanii. وما من دابة جيجول لفدمتون تقلي وانتاني جي لفدمتون تقلي وانتاني في الأرض يجون دجي خيس جي ولا طائر برران تقلي وانتاني جي يطير يجون كبررو بجناحي قبل سالمان كبررو جي يطيروا خبرروا بجناحيه قبل سالمان كبرروا موجه إلا أمم جيجون توتجي أمثالكم كخيزني ملي وانتاني جي توتا كخيزني ملي جودا ربين قرتي إسان أمودا في إسان ياجزودا في خاف من سخيزت استوتما كخيزني ملي انتاني جبو إساني رب مرة ديانك أبني يجو برقا isaan nyaachisuu isaan uumuu keeysatti ammaas gartee isaan kaasuu keeysatti beeylada kaaseeti walirraa kafalatte abbaa zakaarraa baasuu didellee miilaan irra yaatee lafa ciniintee azabdee achiin booda kuunuu turaaban biyyee ta'a jaanii akkasi biyyee ta'anii ayye. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. أكن يجات براخيد لفديمتون تقلين رزقين سيدا يا رب الرتي ملي وانتاني والا فيا آتقاتو قدتو يجوغالا xiqqaatuu guddattuu waan lafa deemaa hunda gartee rabbumarra jirte rabbiin gartee gaa ayyee ni beeka hanga daamesa keessa jiruus waan taate beeka qabrii irraa bakkatti awwaalamtuus ni beeka hundinuu lawal mahfuuz keessatti argamaa jeega ayyee. Maa farratnaa jechuun nuti waan dhiifne jee kitaabi lawal mahfuuz keessa waan dhiifne immoo nuti waan dhiifne lawal mahfuuz keessatti nuqaa'uu fil kitaabiin quraana kana keessa waan dhiifne jee quraanuma kana goote quraanuma kana keessattuu waan dhiifne min shay'in min al-ahkaami jee hukmii namni itti haajamu takkallee dhiifne hin beeynu jee hukmii namni itti haajamu takkallee quraana kana keessa waarraan dhiifne jeboo waan namni itti haajamu hunda keessa jirti jechuu quraana kana keessa. ثم إلى ربهم إيغنا قال ربي إساني اتجي يحشرون فمن ججود جيغا إيغنا قال ربي إساني در ما شرا هندنو لكنيتما إيغنا قال ربي إساني فمني در ما شسنما لكنيا أيه قرتي ربي وان ديفني وقاجو ما فرطنا إيجو نقرآن خنا خيزا ونمتاج متافتن من جرت جن guyyaa qiyaamaa immoo gartee gaa baa'imaa fi dawaabbii waan bararu hundi wa kullu shee waa hundinuu gaa ni oofaman jechuudha gaa hunoo gartee izal wuxuushu hushiratin juu haata biraa keessattis gaa wal keessa obbaa gaaboo beeyladaan hundi akkasii mikkiti eeyyiin irraa ariinaan guyyaa qiyaamaa guyyaan antii 2000 eenyutu irraa dhorkette achi fiiddee dubbatte eenyu maaf naarii tetteen ije guyyaan wal qabee ayyaasee tiisuu taa'uu jira. Ayyee guyyaa sanuu eenyudha waa akarra na eegdu kan na eeguu dandeessaa ayyee akkas jechuu kanaafuu ishaarree daanuu dawaabbii nama hundinuma kaafama jechuudha. Ayyee. والذين كذبوا. والذين كذبوا يجو ورن كجبسي سنجي بآياتنا قرآن خينيا كتاب خينيا ما فرطنا يجون يو وني قرآن خيتن دبتمين يو خاو غرتي حديث قرآن دليلني ايغنا اجماع ايغنا قياس وانغا خنا جن تان اجماع ركا جيلفم نسين ابو قرآن خيتن انجير توغتل يو حديث خيزير يو چه سبب دو اجماع ترجره وليقلت علماء يوزن ددو قياسات جريج خناني وهندنو ما فرطنا يجون وان ديفن يجون تكلي تان لفظين دبتي يجودون تين دليلا أفرن يجون دليلا أفرن أسمى خيز جراني يجون آيه وني نمي دليل الفتير الديم والذين كذبوا ورن كجبسي بآياتنا قرآن خينيا يخاو خطاب خينيا جي سمون ججو نسان دودو دجي وبكم ججو دا أما سكرتي غافاني هدمو دجي أكن دغيني أجي قرى دودو دا أكن دغيني أفاني هدمو دجي الظلمات ساندوكنا خيزتان جي أدونغا هيا إسان دكنا غيزتاني نما ربين فدمو جي دللو يجو نما ربين فد إدلالو ينغا جلنا ساخر ربين فد نما ربين فد إدلالو جلنا سا يشاء الله نما ربين فد جلنا سا يدللو ربين سن جل سجي ومن يشاء يجو نما فدمو يجعله ربين سن قراجي على صراط مستقيم خراك جلو رقدا يخاو خراك جلو رديسا نما ربين كجلو جالت أما قرتيغا إرادة في إن شاء إني قرتيغا ورطو قلال ورا إرادة اتفدي الرام فدين اتما فدي مالي الرام فينيغا وانسان دلغنتنا بدي جلنا خان أمو ما أبا فريدان تكايجو خان الدام بيهو غار أمتان غنا أدري بلان آيه وانتا إرادة ما بار دبيزه رضا دبيزه إرادة نمني وان ربين فدو في سنركاو إلا كمنان دبين الدباسهم بيو انقلب كيسا وقوزا نماز دبين كرابرو سيوفتيو يو إرادة أكا محبا قوت وانا حبي داتي في رضا ونجامو وان ربين سفده سرافده جرون أمو إرادة في مشيان أما لو شاء ربي يجون فديت ما زدي سرام فين سرام فين أمو خانزن أمو أصلي خسيف فدي جايسون هاي يجون يوتان ده لقيت يدو كم الله هذا بلسي لفديس خاطنا يو خلا هذا ما كسر يو عندي دمو كسر بيقول يتي راجلي ميره رفيس سينا قادم شا مشيا يعني هاي سنبانا مجلنا زخفة جعله هاي ربي نزني قدامو قرد غنم فرزنو خراك جلو رقدا خراك جلو رديسا يا قل قل ججونة ميجي من أفديسا جنجي إن تاكم يوزن الدفي عذاب الله عذاب ربي يوزن الدفي موجي خاو زن الدفي أساتو قياما يوني في زن الدفتي أغير الله زمين مرب تنجي تدون إزيا متنيجي إن كنتم صادقين يغرقا دبتن تاتا ميزن كن قياما نزامن ربي وزن الدفي وبرون الراقب غنجتني نجرتني نجراي إن يتملي يا ربي يا ربي ما جاجبو جلان هندنوغا آي يا شيخ تصوير نفتن جنان أبو عفاني شيخ كذا مغرا هليا جيني جا غابدرجي نفتوسن آي عفاني شيخ كذا مغرا هليا دروا إيشونه غا أمباسون دوتشي ملا غلوبوندو خانما غير الله سمينا مربين تين أغتمي حقيمة يوغا قياما بزامني خاصين دوفسن يا متني إسلال يوخا دوغا دوبنتات غيزيو وان جبدون دوفتسن ما وانسن يا من يوخا سنترتوتات هوغوزنو ربي نمتني غيزي بلوتنو ربي ما ولالتني دابر آي أكرمك بل جيشون كنو إذني فيني ما لكي رب ما قف يا أمتني تدونا لكي رب ما قف يا أمتني إذنين بخاجي شوجو ربي النفودا ما تدونا يجون چنكي يا أمتن سن نفودا جي. Ilee jechuun gara isaa fuudhuudhaatti gaa gara isa fuudhuudhaatti kan isin yaammatan san Rabbiin isinirraa fuudha. Ilee kan nurraa fuudhi jettanii gara isaatti yaammatan san, yaa Rabbi nurraa fuudhi rakkoo jettanii kan waywaattanii itti yaamtan san jee. Ilaa kashfihi jechu gara isa san fuudhuudha kan yaammattan san, ayyee, Rabbiin ni fuudha jee, isinirraa saaqa jee. Inshaa jechuu yoo isinirraa fuudhuu fedhe isinumarraa fuudha jee. Watansownaa isin ammoo ni lakkiftan akkan qabdanii yookaan ofirraa dhiiftan jee. Maa tushrikuun waan duraan Rabbi qixxeessitan sangaa kunoo ni lakkiftanii, ayyee, isin firraa dhiiftanii waan duraan Rabbi qixxeessitan san gartee gaa ni lakkiftan jee. Ni gaagizeessan, ayyee, hogguu san gartee gaa ni lakkiftanii waan duraan gartee gaa dhiiftan san gaa waan duraan itti yaammattan san. أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. فيكشف jechuudha gaa kunoo في وقت الضرورة gisee tam dhiisan jennaan في وقت الضرورة yeroo rakkoon mudatte san, ayyee, hogguunii fi gartee gaa rakkoon mudatte لا تدعون أحدا سواه jee ni dhiiftan jechuun waan shakarrasiiftan nam tokko ofitti yaamtan jeen. وتذهب عنكم isinirraa deemaa jeen. Gaaboo asnaamu kun sanamni keessan kana adda dura nama qabdanii nama naanneessitan sun isinirraa deemaa, isinirraa gartee gaa kutaa, ayyee, gartee gaa shariika itti godhuu san hunda ni dhiiftanii. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون جل ربي إلا إياه. Hoggaa isin tokko cinqiin baara keessatti yogguu bishaan kun wal darbaa dhufe gaa hogguu warra doonii keessa jiru beeka. Kaan ni gaggaba, kaan gartee gaa ka qalbii jajjabaatu bishaan doonii luleetuma jala kuchiisee faa amma keessaa baaseetuma akkas dubbi kana jira beeka. Mawjii barka Rabbiin juunsa. Yoggaa sun isin tuqe je waywaa takka shakartan je إياه إلا إياه malee hin beeytani. Yogguuniif immoo ila barra baase immoo gara biyyaa tokkochi baase amma olii deebi'an shirki isaanii. Ayyee, boshoonni numa jaba qaadiraan wanni kan sun numa jabdu jaan. Hogguu sana ammoo iyyanii yaa Rabbi إلا إياه jegiseesan. Tokkon dubbatu gaa waan jala deddeemu san. Hogguuchi bee immoo ayyee tasaanii tasaanii. Ayyee, ilmi namaa bade jechuudha. ولقد أرسلنا. أرسلنا. ولقد أرسلنا jechuun nuti dhugaa ni ergine jee. إلى أمم gara ummata siin durattee sanin ni ergine jee. Gara ummata siin durattee sanitti ergoolee ni ergine. فكذبوهم ergoolee san ni kijibsiisanii. فكذبوهم jechuudha. As fiddagaa. فكذبوهم isaan ni kijibsiisan, ergoolee san ni kijibsiisan. فأخذناهم jechuun nuti isaan san ni qabne jee. بالبأساء jechuun abaarii fi jee. والضراء jechuun fayyada baan isaan qabne fayyada batti gaddiifne jee. لعلهم يتضرعون. Maaliif jennaan gaa akka isaan gartee gaa akka isaan gartee qaalii Rabbiitiif gaggodhataniif jecha akkas goone. Akka isaan qaalii Rabbiitiif gaggodhataniif jecha, akka Rabbiif gaccabaniif jecha gaa hunoo abaarii fi waan nyaatan dhabanii hanga kalloo nyaatanitti deebi'anii gartee fayyada badibdee waan irraa deebisu hin jirre itti gaddiifnee. Wanni akkas goonuuf akka isaaniif harkanii gara Rabbii deebi'anii fi Rabbii wani rakkoo takka buusuuf tadarruu irraa barbaaduu fi akka namni kun gajju. Hayyee, namni kooka gartee gaa akka duuba deebi'ee woo Rabbi malee nama qabnu hin qabnu akka isaan jaaniif. Hayyee, yoggaa isaan mokkorre saniin تضرعوا إلينا jalaan namni hundi gara keenya cita je, gara keenya gajjeeti gaggodhatee ishii mataa buuse je gaafo kan olii sujuudan sanni beeytaami. Hayyee, ammas gartee gaabboleessoo duniyaarraa wanta jaanii ammas gartee ولكن قست قلوبهم eegana akka tokko ta'an malee eegana akka tokko ta'an gaa deebi'anii, hayyee, duraan gadi ori'anii. فلولا إذ جاءهم. Hayyee, فلولا إذ جاءهم samaaliif orma duratti isan jega. فلولا jechuun فلولا samaaliif ormi duratti sun jee. فلولا jechuun samaaliif ormi duratti suni إذ جاء yoggaa isaanii dhufe jee. بأسنا azaabni keenya hoggaanii fi isaanii dhufe jalaal. فلولا فهلا jechuun فهلا إذا ابتلينا yoggaa mokkorree isaan kana. Bizaalika sanii yoggaa mokkorre tadarra'u gajjaanii lowlaan gaa faallaa jechumaanaansa osoo itti han fassartu gaa'e gosaatu jechumaa usii deemaa usii dararaa fassaarummaan isaatu. Falowlaa jechuun faallaa jechuudha gaa samaalii ormi duratti suni yoggaa isaanit dhufe baasunaa azaabni keenya jee tadarra'u maaliif gaggodhatuu dhaban jee. Kaan gaduma godhataa maali yoggaa azaabni keenyatti dhufe gaggodhatuu dhaban jee. Walaakin ammoo qasas quluubuhum jechuun naatu sii himaa jira Rabbiin. Walaakin ammoo naatu sii himaa qasas quluubuhum qalbii isaaniitu isaan goggoge jee. Ammoo ni goggoyte je qalbii isaanii goggoge jee daanuu namni qalbiin goggoyte kun waa takkan dhagayu jee abboleessoo waa takkaa gadi hin jiru. Hayyee gartee gaa tatti dhuftees gaa hunoo gartee gaa akkuma inni godhee jechuu sanurran kaayannee boo wayna qofa dhuftii midanta ima jaaje taa'e. Walaa hin qasati jechuun waan Rabbiin sodaachifte jabduu takkaa lafa kaa'e inni harakkatuu maganja taa'e. Hayyee daa'isa dila akkas godhatu qalbiitu qaallicha dhagaate. Bilaashii misilaa hunga godhatamaa godhatuu dhabanii jeeti gaafii si deebisee baranumaa sirraa deebisaa dhagaye. Wanni akkas isaan godhan ni goggoyde jee jara qalbii goggogee. Namni qalbiin goggogaadha. Wanni takka isa aduun kusuuftu isa yaachiftu, jiini kusuuf isa yaachisu, Rabbiin lafa dachii luluun isa yaachiftu. Hayyee wanni kun hundinuu gartee gaa naadiriin nama nu dhufti beek dachii namaan garagalchuun uummata Muhammadiis. Rabbi nama kaase. Biyya taan dhiisee hanga tokko hanga barbaachisan keessaa lafa kuchiisuus ni beeka. Amma tana fuudhee ol deebisuun ni beeka. Wanni kanaatu yoggaa dhufte inni aduunis gara gaaza fixxe jechaatuma deema jee. Gaaza fixxe jee. Yoo maatti nuun nayne faa jechaa. Gaaza jaallalmee qalbii baddu jechuun akkanaa jira akkana juun dhagee. Hayyee akkasii gaa ammoo sun edaanuu isaatu qasad quluubuumi. Jara badaa jechuun jara dhagaarra Rabbiin jabu qalbiin isaanii juunsan. Warra qoraan ibiddaatii kaayee jira bara. Qoraan ibiddaa qoraan jahannam. Hayyee wazayyana lahum. Osoo laallattee gaatii isaa uumaan goonettee yoo teessise isiif taphateef deema Rabbiin. Sun jarri wanni akkas ta'eef kaan ni fayyaddi qasad quluubuumi. Warra goggogee wajjin hin goggoginii jechuun nama akkasii shariikaa hin taane walitti illee naqatan nama akkasiin waan san si dabarsa dhukkuba san. Hayyee wazayyana lahum jechuun isaaniif ni miidheyse jee. Ashayxaanu shayxaanni isaanii ni miidheyse jee. Maa kaanuu ya'maluun waan dalagan san isaanii miidheyse. Yaadannoon gartee ani isaaniif godhe gaa hunoo tanaaf yaadatuu dhaban je shayxaanaatu. Hayyee miidheysee fi karaa biroo kuchiise mina shirki shirkiifa. Walmu'aanadaa jegaa hunoo mu'aanidatii jechuun mormuufa. Akkuma Rabbi kanaahu walmaasii dilii keessa dhaabbachuufa tana miidheyseef je. Oo gartee gaa silaa waa godhe abaluu maal waa godheemi. Dubbii kana dhiisi tanaaf hin dararin ja gaafa booda toobatta. Hayyee tanuma hamtuu irra jiru tana tolaaf isa wulii. Ta kheyrii namni jiru ton gurrumaanuun dhaga'uu inni. Yoo zaatallee amma dhufee akka keessa taa'ellee masgida keessa waa dhageeffatallee hin jiru bakka tana inni. Hayyee bayyaa kee Rabbi nu goggoysin tan jedhani. Falammaa nasuu. Falammaa nasuu jechuudha hogguma lakkisan isaan jee. Hayyee gartee gaa eega Rabbiin gartee gaa ammaan tan akkana godhuu taa'u. Hayyee yogguma isaan lakkisan jechuudha jarri falammaa nasuu yogguma lakkisanii maa zukkiruu bihi. Waan itti gorfaman sanit dalaguu gartee yogguma walii galli isaanii lakkisan jee. Maa zukkiruu bihi jechuun waan itti gorfamanit dalaguu je waan gaa. Hayyee gartee itti gorfaman sanit dalaguu yogguma walii galli isaaniif irraa lakkisanii. Fataanaa alayhim nuti isaan irra ni banne jara san jee. Abwaaba kulli shay'in gosoowwan waa hundaati banne kananii irraa jee. Abwaaba kulli shay'in jechuun gosoowwan waa hundaati banne kananii irraa irra banne jee abboleessu. Hayyee hundaa'uu irra banne gosoowwan waa hundaati irra banne jee. Amma hoggaa irra banne laa edaanuu nama banuu rizqii namatti jechuunis mokkona jabaa keessa jira barga. Hataa isaa fari'uu amma hoggaa isaan boonanii gammadanii gartee xaajjaan jegaa imalmaanaagaa. Hayyee gammadanii jechu kutanii bimaa uutuu waan kennaman kanaan yoggaanii fi boonan yookaa gammadan jee. Waan kennaman kanaan yoggaa isaan gammadanii bakka if kaayan dhabanii akhaznaahum nuti isaan qabne jee. Baghtatan jechuun dingatatti isaan qabne isaanii nu malee eenyuun lafa tanarra jiru juu laal gaa'uno yoo qabeenyaa yoo waa beeku isaanii juu kana. Nuti isaan qabne baghtatan dingatatti isaan qabne jee. Faidaa hum yoggaa dingatatti qabne san isaan jee mublisuun gaarii hundarraa'u garaa muratoodha. Mublisuuna gaarii hundarraa'u garaa muratoodha jechuudha kan duraan gaa'unoo achi ol jirraa ta'an. Oguma san garaa muratanii irraa galanii jagaa wallahu subhaanahu wa ta'ala aalam.